Waaqayyo galanni siif haa ta'u galata kee gooftaa koo galata kee galata kee galata kee galata kee fettan dubbii. Ishoo manni dubbii nurraa cufamte manni ishii nurraa cufamte nagaan nuu bu'e galata waaqayyoo nagaan nu xaraarame. Abee Galata fida, galata isa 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 natti aarte si akkas goote jettu si galata. Galata koo nagaa ta'anii shoo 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 shoo. Sabni galata fida. Galata waaqayyoo. Sabni galata fida. Naa gammadaa galata waaqayyoo ala ijoolleen koo nagaa naa ta'anii naa araaramanii hundumaa cufanii galmee fudhatanii galan. Lammata waraqanni kun sarqantaa waraqanni kun si harkaa haa bu'u. Lammata lammata manni dubbii manni galmee akka irraa bu'u akka ittiin dhufne naa kadhaa. Ameen. Galata waaqayyoo ila waaqayyoo isinii araarameera. Guyyaan har'aa guyyaa araaraati. Ameen. Guyyaan har'aa guyyuma keessani. Ameen. Baga waaqayyo nagaa isin godhee baga waaqayyo mana dubbii isin irraa kuutee baga Ameen. abbaa manaa fi haadha manaa naa taatanii Ameen. uummanni muluun naa gammada. Sabni galata fida. Eh, Galata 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 la akkuma nan gammade naa gammada. Anis nan gala ijoolleen koos nagaa ta'anii naa araaramaniiru anis nan fayyaa anis nan gala galatas naa gashaa galata isaaniifis gashaa. Ameen. Eh, ta'a gaamma galata waaqayyo. Nuu jiraadhaa nuu jiraadhaa sinillee nuu jiraadhaa akkasuma nu wajjin jiraadhaa nu Gurbaa. gammada. Ela warri kee nagaa buusan eh, nagaa ta'an ishoo waaqayyos waanuma akkasii jaalata nageenyi bu'u namni wal lola wal bufata araarri immoo hin dhufa dargaggee namni hin jiru dargaggeessi hin jiru waliin loluu iyyuu jaarsi hin jiru hin araarsuudha oromoon biratti kanaafuu galata waaqayyo namni immoo wal lolaa numa araaramaa garuu manni seeraa sun garuu abbaan seeraa sun mas hin jedhu. Maali Baay'ee nutti gammada. dubartii dhiiradha. Isheen dubartii hima gammadde gaa. Kun akkas yoo walii galan isin beektotadha. Mas naqanii Eh. dhuftan. Ofii keessanii waraqaa fidachuun keessan immoo nama baratedha isinitti. Namni isin gidduu hin jiru. Dhuguma. Kana jechuun dhuguma qulqullooftanii araaramtaniittu namni isin gidduu hin jiru. Ofumaa walii galtaniittu. Eega. Kanaafiyyuu galatoomaa nuun jedhan isaanuu. Maal amma Isinillee galatoomaa nuun jedhan. ammaatu ganaa jaarsi giddu lamaan keessanii ta'ee sin geesse ta'eeti kun waan giddaajii Ee fakkaata. waanuma kakkabeessaa wayii. Ee giddaajii isin ofii keessanii fedhii keessan dhaqxanii mana galmee keessan cufattanii galuun kuni garuu kun uummata muluudhaaf gorsa ta'a. Ee namni guyyaa sana achi jiru hundumtuu Ee hin garramame namni Baay'ee. achi baanu akkamii hamma kana deddeebi'anii ka'anii amma walii galanii namni immoo gidduu hin jiru jedhee namni nu hamate. maal egaa waan akkasii jira jechuudha malee amiiniti. Ee Wanta akkasii wanta akkamitti akkasii namni tokko gidduu Ee. isaanii hin jiraanne jedhanii beeka. Kun egaa Yaa. namaafuu uummataafuu gorsa ta'a kuni. Kana caalaa maal hojii baako maal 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 kun har'a kan korma wayii iddoo kana dhaabnu malee. Dhiiga wayii fide tuubuusime dhiigni haamu. Maa inni kun gaafa Ay araaraa finxiramaa qabdu. gaafa Finxira? araaraa mana hoteelaa ammoo maal goonaa gara garaachi. Ay. Mana hoteelaa hoteela dhaquu barbaadde Dirqama. mana hoteelaa Dirqama. Dirqama. Haa dirqama. Gaafatamuun keessan dirqama. Nama na araarsanii Eh. jaarsolii mana hoteelaa geessaniitu waan isaan barbaadan laatanii biiraaf hunda naqanii. Amma atuu yeroo galtu amma namni nun gammada ollaan nun gammada. Maaloo maaloo gammadanii innaa innaa bilbilli ati bilbiltee boossu ennaa waan hunda inni naa bilbilu maal waa waaqayyo ijoollee kana walitti araarsinaan jedhu ollaan firri amma galeen gammachiisee uummata buna danfisee naa gammadaa jedhee tan ollaa koo nama koo waamu malee gammachiisuudha. Eh, Maal mana iyyuu gaa gammaduu isaa iyyuu kanaan. Maal ni gammaduus jira ni illee sitti gammaduus jira. Inni naa gammadus hin jira. Eh, Miqqeenyaanis nama jira. Miqqeenyaan Maal hin isammoo dhabamtu. isammoo maal miqqeenyaan eessaa dhabamte yoo miqqeenyaan jiraatte malee namni ni qudhan. Eh? Miqqeenyaan ni qudhan. Ala kun anis gammadee maaltu hin gammanne maalni maal mana diiggitii nama maaltu jaalata? Dhugaadha. Maal abboo maal Abdii abboo. nama baay'eetu cabayyuuti. Nama Qalbii. baay'eetu cabaa, nama baay'eetu abdii kutataa, nama baay'ee duubatti. Nama bultii nama gidduutti illee namni nama gammaduun hin ta'u maalumaafuu gammadina waan akkasii. Kanaafuu amma galata waaqayyoon laamboosnaa gammadaanis gammadeen gala jedheetanii kanaafan dhaamsa isinii dhaamee hundumtuu galata isinii haa ta'u warri aaraa turtanis gammadaan. Nuu jiraadhaa yeroo hunda jiraadhaa nu gammada jiraadhaa nu gammada. Eh. Itti fufna waan Jiraadhaa nu gammada. tokko achitti galeera. Akkaataa itti araaramne achitti tokko gashineen fiire. Waadaan araaraa keenya tokko immoo kun Achi waan hundumtuu itti godhamee chaappaan itti godhamee mana murtiiti jechuudha. Naa kennamee jira. Ani immoo akkuma walii galle sittan kennaa fuutee galta jedhamteera. Narkalleen taa'u sarkalleen taa'u kun Maal seeruma? ragaadha gaafni waan hundumaa an sitti kenneera adaraa jechuudha. Anis adaraa fuudheera. Maatiin maal garuu? Maal kun adaraa ara kun adaraa maal qaba walii magaltee keenya kaleessa. Ani sin harka galumsa sin bira taa'umsa gammachuu guddaan qaba. Gammachuu qaba. Hunduma keessaniifuu haadhadhas jaarsadhas. Ani bakka ani gammachuu guddaan qaba. Garaa guutuu ani itti gammadeera. Waraqaan immoo filattis nama harkaa Oromoo iddoo biraa taa'a malee sin lamman harkayyuu hin filatu. Akkasuma seera Kun isaa. kun yaada sirri kan nama fudhatu. Kan ammoo kan ani qophii kaasee tan inni kaayyuuti. Ka Kan kaanfatame. kun sin bira amma bakka amma sin jirtanitti kun sin bira. Waraqataa kun waraqanni maal godha? Sammuuma keessan ni rabbi waraqataa godha. Ameen. Waan inni sirriin isa. Inni Guddaa hin guddaan isa. qabu kun. Kun egaa kun kuma aadaadhuma durii jechaadha malee. Kun daanyaan illee akkas jechaa jirti. Eeyyeega. Waraqatni namaa gatii hin qabu. Waraqata deddeebisuun namaa gatii hin qabu. Namni lapheedhaan wajjin jiraata. Dhugaa. Wal lamaaniitu wajjin jiraata. Isa walirraa oole, isa walirraa godhate dhiisaati. Inni ganaa walitti dhufne yeroo walitti bule wal lamanii walitti deebi'ee wajjin jiraata. Sirriidha. Warra gidduutti waa qabu miti. Kana waan guddaa gootan jetteeti Gammadde. daanyattiin baay'ee gammadde. Inni dhiira immoo akkas iskiriptoo qabatee akkasitti taa'ee yaada bu'uuraa ture. Hin garramamne. Hin garramamne. Waan keessan immoo ani kanaaf maalitti gootu nama dabala namaa iyyuu walii gallaan namni maal nama ofirraa fuudha jechuun koo kanadha. Nama qofa miti karaanuu dubbii namatti ho'isatte yeroo dubbattu dhugaa. Dhuguma. Karaamti illee dubbii namatti ho'isa. Nama olii gad deddeebisuun dubbii ho'isuudha. Eegaa namni fuudha. Karaa malee yeroo deeman karaan illee dubbii namatti ho'isa. Kanaaf of eeggannoodhaan Innis amantiidhaan wajjin jiraadha. Ijoollee keessan seeraan guddifadha. teessee isin gorsite Kana jechaadha. caalaa iyyuu hin hortu. Kana caalaa iyyuu hin godhattu. Waaqayyo isin eebbisa. Eebba Dhuguma. dilbii dilbii isa Waaqayyo isin Isheenoo eebbise. duroo jaala duroo jaalallu sin gidduu jira jette. Kanattuu kana taate fuftanii walii Jaalallu sin gidduu jira akkan ilaalutti nu jettee takka nu faanaan kaasoftee turte. Naa wal faana deemtanii rasxan kana dhuguma kaa jaalalatu qabaachuu baattanii ganaa namni oofee isin geessa. Kuni jaalala keessa namni. Ee maal namni fuula namaa laalee waa dubbisamni yoo dhaqnu of jaallataadha gammadaadhas namni mummu'amu hin jiru namni dhidhiibamus hin jiru achitti. Fedhii keessa mucaa keessa baadhattanii bitan. Ee. Kanaafuu mucaa kana fakkaatu footoo qabdanii akkamitti jetti. Maal wal faana mana kana baatanii qajeeltan akkam gammade. An dhaquu muluun na gammade garuu. Dhalooti godhaa olte akka. Maal waa waaqayyoo koo galanni siif haa ta'u. Kanuma isaan wal faana deeman iyyuu hin jedhu. Waloo duukaa deemuu mucaa kana baatanii galanni siif haa ta'u. Garuu qaqqabeen hin gadhu waaqa sanas galata malees maal barbaadaa miti. Waaqayyoon galannaa ga'u. Amma ni ciiseen bulaa. Isinis nagaa rabbi sinaa godhu nagaa ta'a. Bilbilis gurra koorraa bagabbade nageenya bichaa naa bilbiltu malee. Ati amma naan dawwal har'a hoo maal jechuu fedhe yaaddoo maal. Kiiloo kan kannas. Rabbi maallatti miti laata mucaan kun haqammoon jedha. Innaati sagalee kan godhattu kafin jedhu innaati gadi jettu gadin jedha. Inni immoo kophaa naa daawwalee maal odaraa keessan koottaa mee jedha. Maal akkas na gootee hoo jedha. Ani bararee akkatti dhufuun qabu fi kootuu na dhukkubaa. Egaa inni amma waaqayyoon guyyaadhuma isaa namni tokko du'u guyyaa malee hin du'u miti. Qanii isaa malee hin du'u tottamu ta'e. Kanaafuu rabbi guyyaa isaatiin eegee har'a waaqayyoon sinirraa dhiqee xurii bara baraa sinirraa dhiqee kadhannaa keessa mana kanatti waamaati la nama kadhachiisaati. Jinni mana kana keessa akka baatu Ifatamtu. akka ifatamtu akka manni kun qulqullaa'u waamaa kadhachiisaa mana kana keessa. Kan ammaa na hin kadhachiisne. Hafuura hamma kana nu goolaa ture nu gidduu deemaa ture. Wallaansoo nu qabee dadhabnaan bahe kana akka inni lammatan deebine hirru kun nama taajjabu Haraa hafuura hamaadha kun malee. Hamaadha. Siluma haadha manaaf abbaa manaa wanti addaan baasu hafuuradha malee waan kan biraan jiru. Dhuguma. Hafuuratu addaan baasa. Waaqni walitti isin fidee maali humnaa walitti dhuftanii jaalattanii walitti dhuftanii waaqayyo immoo isin diigaa jedha. Jaallateemni halkan taa'aa bulee kan inni achas na fide. Isaa miti isaa miti haadha na taa'ee isin. Kan amma irraanfatte turte. Heelaa kun waan irraanfatame baate. Irraanfattee turte. Ittiin beektu halkan ta'e amma amala hirriba isaa beektamtiin dafee rafa galgala taana. Duris akkasuma dafee rafeetu sa'aatii 7tti hirribaa akka halkan keessa. Halkan keessa halkan keessa sa'a 7 Amma kun hirribaa. odeeffama. Kun amma haadhatti odeeffama. Maaliree maal rakkoo qabu? Maaltu jira amma qulqullaa'umne? Ani immoo sa'aatii 7 halkan sana fixa hojii. Yeroo sana haasofna jechuudha bilbila. Bilbilicha. Namni akkatti qabsoo qabsaa'ee hirribaa ka'ee niitii baargamaa fidate waanuma salphaatti yeroo Diigamu. dhiisee deemu amma Nama hin gaddisiisu. baay'ee Lafaan arganne sila qabsoo meeqa hirriba dhabee meeqa meeqa wal'aansoo meeqa. Maalibba safara jaarsi amma kana jooree dhufee araara kee amma kana jooree natti dhufe. Garuu jaarsi gaafa sana Innuu dhufe yeroo lama dhufe. maal yoom natti mul'ate ree mannaaraa jira soddaan kee eenyatti man kana. Yeroo lama dhufe innuu waraqata ofii geeffate sana namni namaa geessu. Gaafa jaarsi dhufus jaarsa faana dhufe. Gaafa waraqataas hin dhufe. Sadii. Dhugaa dubbachuuf jechuudha. Yani sin malee namni naa dhama'u hin jiru bara jireenya koo keessatti. Sin qofaan naa dhama'aa ture. Sin qofa. Ani garuu maalumaafuu ijoollee koo warra soddooti koo nan jaaladha baay'isee tanan dhugaa. Baay'iseen jaaladha keessatti amman jiraa jaaladhu naman jaaladha. Jiraa na jiraa jiraa naan jedha hundumtu maal amma jiraa jaalattu nama jaalattaan. Wayyoo kun dubbii nutti fida. Kiyaa baas nan ta'u. Manjiraa jaalladhuutti ni gajjallaas mataa kee kaawwata ni gara waliin mataa keessa kaawwate. Akka isa footoo. Bordu. Isa footoo. Ee ishee kana kiyaan baasa. Akkasi kaa malee namni sirrittis maali namni ijoollee ofii fuudhe gaafa inni ishii kana da'een da'e hundumayyuu. Gaafa intala da'anii innis fuudhus da'ame. Sirriidha. Hunduu tokkumadha namaaf tokkumadha. Amma immoo maal abbaa isaatii ganaa walitti deemnaa ganaadha iyyuu sinuu ganaa dhuftu waan tokko tokko nan diggisaa ganaa dhuftu alamiin ganaadha waaqayyo nuuf haa jedhu malee ganaadha malee. Amiin. Kana booda amma amma sargii faa nu diggisiti. Kana booda Haaraan dhuftu isin waamayyuu malee. sargii nu diggisiti. Jira miti ranni turanii maqaan sargii wayii diggisatan isa nu diggisi. Amma nan haaressa. Hundumti isaan haaraa. Footoo ka'ee faayidhaan. Faa faa. Nuu jiraadha. Faayaadha ammayyuu faayaadha ammayyuu nuu jiraadha nuu jiraadha nuu jiraadha. Bakka amma dhuma irratti ijoollee warra nu faana dadhabaa turanii, nu faana gaddaa turanii, nu faana boo'aa turanii, isaanis nu faana baay'ee dhama'anii qabsaa'aa turanii. Abdii faa kan kutate baay'ee jira. Isin ilaallee abdii kutanne, isin ilaallee gaa'ela jibbinee warra jedhan kana jira. Isaaniin eebbisi. Haati haadhuma, haati nama kamiyyuu, haati Oromoo kanuma hundaati. Haati Oromoo tokko haadhuma Oromoota kaaniiti. Tokkuma waan ta'eef. Tokkuma malee. Kanaaf eebbisi akka akka milkaan akka nagaan galan akka waan qabatanii milkaan akka bakka waan yaadan karoorri isaanii hunduu galma ga'u. Duutis jireenyis arraba keessanirra jira waan ta'eef waan gaarii yoo dubbatan waan gaarii namaa ta'a. Egaa namoota koo warri dhiyoo jirtanis warri fagoo jirtanis Waaqayyo isin haa eebbisu warri gaddaa turtanis namaaf aaraa turtani fayyoodha aaraa turtan jiraadha aaraa turtan kana gidduutti rabba shamtanii maaf kun dhufe warri jettan kun ilaa amma gammadaa nagaa ta'anii isaanii Waaqayyo araarseera walitti isaan deddeebiseera isinis sammuun keessan nagaa ta'u aarii kana isinirraa haa cabsu kana yaaddoftanii waa'ee gaa'ilaas namni dhugumayyuu wal lolas araaramas duruma jira durumaa jirti waaqayyo walitti deebiseera kanaaf jettanii gaa'ila keessanis hin jibbiina gaa'ilattis rabbi isin haa fiduu biyya keessanittis rabbi isin haa fiduu Ameen. haadhaaf abbaa keessan rabbi isin haa agarsiisu waan yaaddan argadha Ameen. waan yaaddanii rabbi isin haa ga'u Ameen. qalbii keessan rabbi hin cabsiini Ameen. gaa hunduma isaa waan hojjettan waan qabattan barakaa isinii haa godhu Ameen. waan dubbattan dhugaa isinii haa godhu Ameen. namni illee isin haa jaalattu Ameen. lafti illee isin haa jaalatu Ameen. waan illee isinii haa birmatu Ameen. waan waammattan illee dhugaa isinii haa ta'u Ameen. hundumaa wanta hunda wanta nan galasettanii yoo mijeeffattani isinii haa mijaa'u Ameen. mangadaan isinii haa saaqamtu Ameen. haadha ormaallee isinii haa naatu Ameen. haadha ormaa haadha isinii haa godhu Ameen. hundumaa rabbi isinii haa toshuu Ameen. qalbii keessan rabbaa fayyisuu qalbii Ameen. keessan rabbiin cabsiinii Ameen. ani kanan beekaa waaqayyo immoo narra beekaa haphee ta'e isinitti haa qabatu eebbi kun. Ameen. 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 Sinii ta'eera. Ameen. Sinii ta'eera. Ta'eera, Sinii ta'eera, fudhanneera. Guuteera hundumtuu guutuudha rabbi jedhe. Ameen. Eebbi guutuudha guyyaan har'aas guutuudha.